Attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejjiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana. Attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejjiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana. Kan harki koo hiixatee naa qabee alaas manaa san qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu. Kan humni koo dhama'ee naa fide alaas manaa san qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu. Ana miti situ naaf dhama'ee na taasise abbaa ulfina kana. Harka keetu qooda koo naaf falmee naaf hojjete jireenya irraa kana. Kun kan kooti jedhee ija jabaadhe waan an of jaju kan biraa hin qabu. Ilaila kan kaleessa dhamaatiin koo fide barruun koo waa guduunfatee hin qabu. Ana miti situ naaf dhama'ee na taasise abbaa ulfina kana. Harka keetu qooda koo naaf falmee naaf hojjete jireenya irraa kana. Kun kan kooti jedhee ija jabaadhe waan an baannadhu kan biraa hin qabu. Kan siinala dhamaatiin koo fide barruun koo waa guduunfatee hin qabu. Ila namni carra qabeessa naan jedhe yoo dubbates jireenya koo ilaale anoo beekaa dhugaan harkaan banne harka keetu diigamaa koo ijaare. Humnan qabuun nama dadhabee erganniisee hojjetteem jiruu koo sunis kunis gaarummaa kee hima inni harka kennaa guute irruun koo. Dhamaatiin koo inni bonaaf gannaa naa milkaa'ee mitiim jiraachuun koo. Ati dhufnaan dukkanni koo ifee sidha Yesuus biiftuun gammachuu koo. Kanaafan danda'ee sin dagadhu gonfoo kooti ati ulfina naaf taate galataa fuula keetti marmaarti. Ila lubbuun koo isheen karaa kee jiraatte harka duwwaan kooluu sitti galee amma garuu dhabaa falli keessa kan kee kanaan hunarraan salphatu galata kee maaliifan xinneessa. Namni carra qabeessa naan jedhe yoo mammaa kees jiraachuu koo ilaale an waa beekaa dhugaan harkaan banne maqaa keetu diigamaa koo ijaare. Ilaame asuma gaarummaa kee naan mul'isuuf jette naaf hojjette jireenya irraa kana. Ila utuu namni urraana dhowwatu naaf hiixatte maaddii bonaaf ganna. Utuu ati hin dhufne maal kootu qabeenya kaasa lafaa. Utuu ati hin dhufne akkan gatame sanatti nafa. Utuu ati hin dhufne na nyaatti bineensi lafa onaa. Utuu ati hin dhufne Yesuus nan beeku galmeen dhaloota yoona. Utuu ati hin dhufne maal kootu qabeenya kaasa lafaa. Utuu ati hin dhufne ani
akka madaa'ee sanatti nafa utuu ati hin dhufne na nyaatti allaatti lafa onaa utuu ati hin dhufne nan argu qaroon dhaloota yoonaa anoo sin irraanfanne lafat na kaaften beekaa sin nama na taasise gatamaayeessa deega anaa abdii kutate finyoo du'aa maratu nan argeemsii dhufe onaa korra dhaabatu kanatu yaadachiise qobaana asoofsiisa si kenna galata kee maaliifan sitti hir'isa lafoon har'a dhaabadde anaa qobaasa'uu ila silaa firru alagaadha bara jireenya dhaa'u ariifatteetu dhufte yaaresiteem seenaa koo galataaf na taasiste soomsite onaa koo yeroo keessan eeggachuudhaaf suuta meeshaa kana duukaa isin turi dubbadhaa na dhaggeeffadhaa daraa keessan lafa lafa ililshi isin jedhutti immoo ililshaa gammadaa manni Yesuus seenee ulfina qaba xinnaan sanyii mana abbaa kootiin jiru addunyaa kanarra hiyyeessa naa gadiin jiru gatamaa naa gadi firan qabne hin jiru nama qabaachuu dhabuu keettiin gaddin firri fira caalu Yesuusi amma inni si dhufutti beelofta amma inni si dhufutti daarta inni dhufnaan barri bara ulfinaati suuta jedhee leenca mana hiyyeessaa dhaqu kana faarsa Yesuusi attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana mee attamittan si dagadda jennu attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasan qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo jennuuni kabaja koo abbaa ulfina kana kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasan qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu kan harki koo hiixatee naa qabe waaqessa alaas manaasan qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu mee attamittan si dagadda jennu attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo jennuuni kabaja koo abbaa ulfina kana mee attamittan si dagadda attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo jennuuni lama kabaja koo abbaa ulfina kana kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasan qabeenyan qabu
haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu kan harki koo hiixatee naa qabe kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasa qabeenya qabu warri akka kootii waaqessaa haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu namni carra qabeessa naan jedhe yoo dubbates jireenya koo ilaale ila anoo beekaa dhugaan harkaan banne maqaa keetu diigamaa koo ijaare namni carra qabeessa naan jedhe yoo dubbates ulfaachuu koo ilaale anoo beekaa dhugaan harkaan banne maqaa keetu diigamaa koo ijaare gaarummaa kee naan mul'isuuf jette naaf hojjette jireenya irraa kana ila utuu namni nyaara na dhokfatu naaf hiixatte maaddii bonaaf ganna gaarummaa kee naan mul'isuuf jette naaf hojjette jireenya irraa kana ila utuu namni urraa na dhowwatu naaf hiixatte maaddii bonaaf ganna mee akkamittan si dagadha jennu akkamittan si dagadha Yesuus agartuu koo barreeffaaf dukkanaa geejjiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana mee waaqa sana duukaa mayyuu akkamittan si dagadha Yesuus agartuu koo barreeffaaf dukkanaa geejjiba keetu baatee na fide kabaja koo jennuuni kabaja koo abbaa ulfina kana kan harki koo hiixatee naa qabe kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasan qabeenyaan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu ila kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaas jennu alaas manaasan qabeenyaan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee jedhaani galanni kee eenyuuf irraan cabu ila humna qabuun nama dadhabe erganniisee hojjetteem jiruu koo sunis kunis gaarummaa kee himaa inni harka kee naa guute hirruu koo dhamaatiin koo inni bonaaf gannaa naa milkaa'ee mitiim jiraachuun koo ila ati dhufnaan dukkanni koo ifee sidhaam Yesuus biiftuun gammachuu koo ila lame kanaafan danda'ee sin dagadhu gonfoo koota tulfina naaf taate ila galataa fuula keetti marmaarti ila lubbuun koo isheen karaa kee jiraatte ila asumaan dhaggeeffadha harka duwwaan kooluu sitti galee amma garuu dhabaa falli keessa kan kee kanaanuun irraan salphatu galata kee maaliifan xinneessa mee harka keessatti no sholkaafadhaati na dhibaa bilaalchi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dhabaa humna hin qabne na kabajaa gochuuta jedhame argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan benne jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirra argeera jennuuni ammayyuu argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan benne jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladha jedhame sin jaalladhan komii qabu sirra mee hundumtuu narraa gorran hundumtuu narraa gorraan anattuu situ gore akka ammaa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadha anoo du'an siinoon nama namni irraa gore karaarraa jallifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhalayyeessa dookee maal dubbatu hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadha anoo du'an siin oole nama namni irraa gore karaarraa jallifatu
kunoo gaaddanaan nageesse garaa koo sin dagatu gargaaraa dhala hiyyeessaa dookeemaan ilaa karaa hundumaa gatameenna karaa hundumaa gatameenna sinna kaase donkufe eenyu koottan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatuu si gugguufe kaafana kooriyaa qiitii qullaa koonaa dhoksite waaqessi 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 ifan arge kaakaraa kee ormanaa firoomsite ammarraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite amma yoo karaa hundumaa gatameenna karaa hundumaa gatameenna sinna kaase donkufe eenyu koottan si fakkeessa namnoo si booddee dhufe kunis gatii kee baasaare ammatuu si gugguufe kafana koo jedhaan hime si'a tokko kafana kooriyaa qiitii qullaa koonaa dhoksite ifan arge kaakaraa kee nama naa firoomsite ammarraa afaan jiraadha hundaan na dhiba jennuun hime wal duukaa ammayyuu ilaara deebine na dhibaa milaalchi kee biyya namni irraa goretti gorta ilaa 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 qe'ee namni irraa goretti gorta dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota argeera jennuuni argeera jaalala kee absi gidduu dhugaan banne jira bara laaltee nan ganne akka fira si jaalladhan komii qaba ilaa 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 sitti na jaa'u fooliinsa situ qoorse madaakoo jaalala kenna mo'aate urgufa marrumaan koo sitti na jaa'u fooliinsa situ qoorse madaakoo jaalala kenna mo'aate urgufa marrumaan koo nama lammiin irraa goore milkii isaa raajeffatu jibbamaatti situ goore Yesuus yaa galatu firri dhugaa koo si qofa tokkicha gaafa du'aa afaan boollaa na deebifte biyyaaf na goote bu'aa silaa badeera seenaan koo iddoon awwaalaa margee isan boo'ee hirqinfaadhu miidhama koo si targe namni seenaan saa dhokkaatu gatamaan lafaan kaanee kan cabee hafuu anaadha utuu tabbaanaan taane namni seenaan saa dhokkaatu hiyyeessi lafaan kaanee kan kufee hafuu anaadha utuu tabbaanaan taane si'a tokko duwwaa naaf haguugdee hundumaani qaawwa koo sin mul'ifne asii jira anaan jetta akkan of hin dhiphifne naaf haguugdee hundumaani qaawwa koo sin mul'ifne jajjabaadhu ati naan jetta akkan of hin dhiphifne harka keessa walitti buusaa galateeffadhaa Waaqayyoon. Meesutuma jedhaati Waaqayyo gaariidha jedha. Gaariin akka Waaqayyoon jiru. Na oolcha naan du'arra. Waan tokko isinitti mee faarfattu. Xuruuttan faarfattu amma xuruut faarfataa ooltanii Yesuus Kiristoos gooftaan. Ani obsaala akkan ba'u nan kadhadha dee murteesse. Harki koo baay'ee miidhamee waan jiruuf hin fayyadee yaanne nan kadhadha baqaa fuudhee ijoollee lakkuun qabaanii nan kadhadha dee murteesse. Birriin idaan baay'eedha. Namni na gargaaraa jedhee yaanneen of hin beeku waan ta'eef. Garuu Waaqayyo namoota naa kaaseetu kadhachuus na oolche Waaqayyo. Ameen jedhame. Maqaa isaan duratti eeggata. Dhugaa Waaqa san fuula isaa dhaabadhu. Annan kadhadhee murteessaa haati manaa koos nan kadhadhattee murteessite lakka. Gaafan gaafadhu dheengaddaa ani ko nan kadhadhee murteessee ture. Ijoollee kana lamaa mashee harkiseen kadhadheen ture. Ijoollee maal nyaachiseen siin immoo maaliin wal dhaanaa jette. Baajenni kee Yesuusi. Kanaaf
kanatu faarfannaatti na kaase malee danda'e miti. Garuu na kaase biddeen nyaanne waan ta'eef baran kadhannanne yaanne Waaqayyo nu oolche waan ta'eef. Yesus gooftaadha. Abiddi Waaqayyo nu wajjin seennee hin jiru. Faarfannaa kana faarfadha. Ilaa waan an jedhu kana jettu jajjabaadhaa gaa Yesus gooftaadha.